Mee dhaggeeffadhaa. Yaa riqicha sunnaa. Obboleettiin teenya, intalti teenya tun akka jettu, gurbaan tokko ilma eeysuma kiyyaati. Akkaan isa heerumu na gaafate. Maaliif? Waaniin an islaamummaa itti goggoffadhee jiru waan na beekuuf siin fuudha akkaminaan jii. Mee dhaggeeffadhaa. Maaliif isi gaafatere? Gurbaan kuni akka diin hin qabne if beeka. Salaata shanan akkan salaanne if beeka. Akkanumaa wajjin dhalaan inni barbaadu dhalaa diin qabdu. Duuba hore aboo obboleessa, arra booda dubbii tana na gaafattee ani si heerumuu jaartii si tahuu maqaana dhoyte beekadhu. Sumallee harkuun fedhuwan. Bariyaa obbalii, mee yaa addee tiyya. Ani gartee nama tokko ka if arkee waan inni itti jiru irraa illee karaa qaceelaa rabbiin haa qabu. An takka teetii tanaa wajjin bultii urgooytuun jaarachuu fedhaa. Ammoo rabbumaaf jecha akka kiyyan laalinii na dhaggeeffadha. Rabbumaaf jecha na heerumii naan jee. Duuba maal deebifte? Wannin jeen, aboo namticha na bar, namni akka keetii maqaa rabbiitiin nama kakachiisuun, irbuu nama nequun akka keetii irratti bari haraami. Bara ati dura irbuu maqaa rabbiitiin na neyxee na kakachiisuu dura rabbii sanuu beeki. Gaafa rabbii keessan beeyte kottuuti na gaafadhu. Gaafa rabbii kee beeytee diin rabbii qabattee islaamummaa miilaan irra deemaa jirtu, rifeensa kee ol dhaabdee jala haaddee kofoo lafarra ajeessaan lafarra shorroysaa deemtu tanaa wajjin anan tana musliimaa ta rabbii sujuudu takka na najisaysuudhaaf na barbaaduun, mee nama akka keetii kanaa wajjin ilmaan guddifadha akkanaan jeen. Duuba namni akkasaa kun hammaan dura narra bahe nam lama cufaahu kopheen itti baafadhe, garte sanuu kophee gurraatti toora jabaatanii beekaa jee. Duuba tanaaf jecha mee warreen akkanaa kana fufaa jala baasee firraa ari'uudhaaf wanni gama rabbiitti si gaalamuu ni jira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takka teetii tana rabbi haa heddummeessu. Yaa shamarran keenya dhageessan, duuba laala obboleettii teenya. Nama tokko kan odoo jiruu rabbii isaatiin walitti hin fayyin, eega inni du'e irra salaannee rabbitti rabbii fi isa walitti araarsina jechuun mustahiil, waan hin malle jechuudha. Nama tokko ka ganamarraa waan inni bahu beektu. Laal, ibaadaan qabu, farshoo dhugaa, shiisha, balaawii cufa qaba beektu. Heerumeetiin qaceelfadhaa jechuu yaaduun ablee goggoyduun if gorra'u. Kuni bar hogga ol seene, wannummaan hin tottolfadhee fedhinnaa ta'e guuteefu akkumaan si fuudhuu fi salaata kiyya maaltu si galche siin jaa. Yaa obboleettii teenya, yaa intala teenya, takka teetti rabbiin waa heddummeessu. Tan maallaqaa fi aangoo fi gosummaa fi shanyummaa fi rahimummaan isin dayne, ta jaalala rabbii qabdu, ta islaamummaa jaalattu, tan islaamummaa irratti bultii jaarrattee ilmoo siidhaa diin irra guddifachuu feetu duuba. Jechi ati jetteen, namni akka keetii kun maqaa rabbiitiin nama hadaruun, nama kakachiisuun, isaan na kakachiisuun sirratti waan hin malle jechuun dubbi dhugaa jetteen. Achiin dura rabbi isaa beekuudha qaba, siin dura sirratti rabbiin baruu arraan tana. Haa ta'u, gurbaan kun duuba wani si barbaadaa dhufeef ummanni gartee kabiisaa kuni kabiisni kabiisaa irra harka garaa muree jira. Munaafiqni munaafiqtiitti irraa garaa muree jira. Maaliif waliin amanan? Inninis if beeka, isiinis if beeyti. Arraan tana intalti badduun takkaas nama gartee arragaa maalin si himaa badii adda addaa qabu ka gartee hoggaa isa dhufan laaftuu isa harkaa bahuun cinqii cufarra garaa muranii karaa nama rabbi sodaatuu deemaa jiran. Dubrilleen akkas, dhiirtilleen akkas. Warra akkasii rabbiin nu haa heddummeessu. Jalloo fi jallaas rabbiin nu haa qaceelchuu, ifa agarsiisu lubbuma isaaniitiif jecha duuba. Ammoo wanni rabbi keenya kadhannu, yaa obboleettii teenya, yaa intala teenya, hulaatee arraboota akka rabbiin sirraa hambisee namoonni kana akkas hin gaafanne, laal, hagooggi isaa rabbiin satrii isaa, dallaya isaa rabbi sitti ijaaree warra badaa akkanarraa rabbiin si haa tiisu. Ammoo gama keetii ummata kanaa kana kophee gurraattiidhaan gartee jala fuuftee ari'uudhaaf Rabbiin ajrii siif kataba, miizaana toltuu teetirra siif kaaya. Garuu immoo sheyxaanni sin dagin. Kanaas numa ariita, kanas numa ariita, dilooyte takkaahuu dhiirti si fuutu hin jirtu, yeroon sitti kutte alf laa wa alf laa. Arraas boruus hin hayyamin. Sii gala? Ati kanarratti ajrii arkattuudha, milkooytuudha, Rabbiin sirraa jaalata. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allah. Namni waan takka gartee Rabbii jecha dhiise abadan waan Rabbiin keessi ol kaayetu irra guddoo. Rabbiin akkuma badaanis hedduu inumaa amma yeroo ammaatti insha Allah warra karaa Rabbii deebi'aa jiruutu irra heddu. Ka gartee ulamaa'iin teenya barsiisoonni du'aanni cufti karaa cufaan waan dandeen itti duulaa jiran arraan tana alhamdulillah keessaahu shamarran namni karaa Rabbiin hordofaa jiru isin ilmaan 10 dhaltee hoo arraan tana waan dabre sheenaa gootee diin Rabbii barachaa jirti duba. Ammoo ati woma takka qofaan si yaadachiisa. Ummata biraatiif illee gorsa akka taatu. Wanni ati arra dalayde kuni lallalal, wanni ati arra hojjette kuni seenaa takka na yaadachiifte duuba. Seenaa tam? Seenaa Ummu Suleymii, intala haadha Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik jechaa namni hin beekne hin jiru, kaadima nabii keenya amata 10 takkaa nabii Rabbiitiin addan baane duuba namni kun. Isa kana haati isaa tuni, haati Anas tun, abbaan Anas kuni mushrika. Maalik kuni, Anas ibnu Maalik kun mushrika, diin hin qabu. Isiin Ummu Suleemin islaamumma seente, mucaa kana dhalterraa. Mucaa kana ganamuu alawaada keessattis, hulaa durattis, gizee faxaraatis, gizee laaqanaatis cufa "Yaa mucaa kiyya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah" naaji kanuma qaraasifti. Abbaan dhufee hulaa duba dhaabbatee dhaggeeffatee, "Mucaa kiyya intallarraan balleessin" jedha. "Obboleessa, angur mucaa sirraan balleessinee bar barsiifiin qajeelchu jira." Tana keessa duuba intalti tuni, "Yaa Rabbi, naa fi gartee namticha kana jidduu murtii godhi. Ani mucaa kiyya gartee karaa keetiin yaamaa jira. Yaa Rabbi, mucaa kiyya kana kheyritti naa guddisi." Akkana kunoo haati gartee islaamummaa jaallattu ta ilmoo diin irra guddifattu. Duuba hore dalagaa Rabbii keenya kana namtichi kun akkuma gabbaheetti naggadaaf odoo deemu karaa biyya Shaam kana shiftaan karatti itti bahee mataarraa fuudhe namticha kana. Istajaaba Allahu du'aa, Rabbiin kadhaa qeebaleefi. Subhaanallah, namtichi laqaaqame. Gaafa gartee dubbii kana dhageesse duuba, "Eega namtichi kun du'e mucaa kiyya kana guddifadheetiin akka inni na heerumsiisu godha" jettee bar garaa murree bar lalal dalageetiin mana jaaree, maarree bitee, makiinaa bire heerumaa miti. Kaayuun sahabiyyaa ta'a. "Mucaa kana guddifadheetiin diin irratti innummaan ni haana godhu" jettee hotta. Yeroo san keessatti amata 10 mucaan kun yeroo nabii Rabbiitti fiddu. Duuba hoo amma gaa mucaan kuni guddate. Fuutee nabiin Rabbii hoggaanii fi nabiin Rabbii Makkarraa ka'ee Madiinaa dhufe mucaa harka qabdee geessitee, "Kunuu mucaan kiyya kun si haa kaddamu, yaa ergamaa Rabbi" jetteen duuba nabiin irraa qeebalee duuba. Obboleettii teenya tana gara geeffadhu gaamba waan ajaa'ibaa. Abuu Xalhaa nama ja'aniitu, yaa Abuu Xalhaan kun intalti tun bareedduu namaati. Itti dhufeeti, "Yaa Ummu Suleym, qaalli kiyya sumana jaalata, sumaan fuudhuu fedhaa" jeen. Yaaboo akkanuman laalteeti fuula keessa ta'eef ammoo inni laal mee imaan intala tanaa dhageeffadha. Akkanuman laalteeti, "Yaaboo, waan fuudhaa kana qalbii keessaan qabu homa" jetteen fuula kennuuf didde duuba firraa kute. Intala tana fuula keessa laalee arkee hancufa liqimsee deemeeti intala tanarraa maaramuu dadhabe. Intala tanarraa murachuu dadhabe. Duuba horii itti deebi'e. "Yaa Ummu Suleemin, bakkaan deemu cufa anuma duraa mul'atta. Gachiisullee sumaan arka, na heerumi. Mee ittiin laala, ittiin if mari'adha" jetteen. Heeruma danda'a. Lamba sadarkaa lammeessaati beekadha. Kuteen baas duuba. Amma sadeessaa dhufe duuba. "Akkam, waan saniif mari'atte, Ummu Suleem? Obboleessa, dhugaa feetaa?" "Ee, dhugaan fedha. Ani sin jaaladha. Uumaa Rabbi sii kenneef sin jaaladha. Garuu anaa tana beeyte, ani gabrittii Rabbiiti. Intala muslimaati. Ta Rabbii sujuuddu. Ati ilma mushrikaati. Nama gartee muka warri Habashaadhaa qoru. Taaboo takka jaan kana. Kana mana keessa kaayyatee kanaan Rabbi jiru. Ani nama Rabbii dachi samii fi umoo Rabbii aalamaatti nama amanu. Ani sirratti haraami, mushrikni akka keetii kun na fuudhuun, anaa Rabbii sujuudu si heerumuun sirratti haraami jetteen. Amma namtichi kun arra gaafa kanaan mataa keessa dhoyte mana deebi'e duuba. Akkuma deebi'etti Rabbii isaa muka gartee kana kaayee yaa mukatti itti godhatuuf kana laalee, tiiticharra qubatu hafirraa kaasuu hin dandeenye. Kan bakkuma inni kaayuu taa'u, kan nyaanni kan dhuyni kana sa namni kuni wanni kuni anummaan kun akkuma intalti Ummu Suleeminaan jette, ka ifiifuu humaan goone, ka tiiticha firraan goone maal naa godha jee ol ka'ee caccabsee bara. Amma gaajee Ummu Suleemillee, "Yaa Ummu Suleem, dubbiin ati jette na keessa yaate. Wanniin ani yaammadhu sun waan ifiifillee humaan goone. Ani diinuma ati qabatte kana qabadhe. Kuno, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuno ani sii galee jeen islaamumatti." Abo, amma tana Ummu Suleemiin teenya ililchitee bara. "Aboo, na dhagee," jetteen. "Mahariin tiyya islaamumma galuu kee haa taatu," jetteen. Sabo, Allahu akbar! "Mahariin tiyya islaamumma galuu haa taatu," jetteen. Akkasitti Ummu Suleemi isa heerumte. Akkana kunoo intalti muslimaa waaqeeffataallee kan arrabsine, kan tuffanne, dhugaadhaan amansiiftee islaamumma galtee heerumuun, mushrika yahudaa fi nasaaraallee haa ta'u, haalatti toltee islaamumman nayxe heerumuun kunoo tanaafi. Arra gartee Anas ibn Maalik Abu Xalhaan isii fuudhee, mucaa intalti san dhalte ilmaan torbaatu haafidul Qur'aan ta'e duuba. Duuba tanaaf jecha marraan keenya cufaafuu wanni dhaamnu, karaa daandii gartee kanaa qabadhaa. Hamturra Rabbi isin haa tiisu, karaa gartee kheyrii irratti Rabbiin isin haa jabeessu, diin keetillee Rabbi si haa tiisu. Karaa kanarra goggoyfadhu isin jenne. Yaa obboleettii teenya takka teetii, Rabbiin nu haa heddummeessu. Meegaa ammaan.